har'a akkuma namaa alatti gadi bahee indoomii kana hojjetadhe nyaadha jedhe. Indoomii kana dhugaa dubbachuuf waggaa lama fixe argi dhiisee wayirratti argee dhiisee garuu kaleessa yaadee jennaan bitee dhugaa rabbii aduu keessa taa'ee nyaadha jedhe. Titiisni na dabde. Titiisni beektan titiisni jirti dhugaa rabbii. Ija qorri fite hin beeku titiis baay'ee kana rakkifte jennaan deebi'ee ol galee aduu jaaladha jechuun hin qorra amma. Dhugaa rabbii garuu naan taane deebiin ol galee jechuudha. Maaliif rakkina titiisitti akkatti nyaadhu dhabe. Indoomii kana waggaa lamaa booda walitti deebine wanta wayii tokko feesbuuk irratti argee. Okay, viidiyoo kiyya kaleessa katakata gaaffii isin gaaffee baay'een keessan nagaan galii jettanii gaaffii isin gaaffee naan deebifne kaan keessan immoo nama gaaffeen sii deebisa naan jettanii viidiyicha sirriitti dhaggeeffadha naa deebisaa malee nagaan galii jettanii warra. Seenaa obboleettii keenya ani biyya namaa keessaa erga turee booda gara biyya koo deebi'uuf qophii xumureen jira. Haa ta'u malee mana gaariis ijaaradhee waan hundumaa akka ajaa'ibaatti sirreeffadhee gara biyya koo galuuf yeroo muraasa torbee takka yookaas torbee lama aga ji'a tokko gidduutti akkan galuu wanti hundinaaf xumuramee anis xumuradhee jira. Biyya Arabaa hagana taa'ee yoo isiniin jedhee tarii namoonni inumaayyuu fayyaa qabdaa naan jechuu waan danda'aniif anis waggaa hagana taa'ee jedhee isinitti himachuu hin danda'u. Manni ani ijaare akka maatiin kiyya naan jedhanitti mana tokkoffaa naannoo sanayyuu manni akkasii akka hin jirree fi waan hundumaan guutee akka jirus maatiin kiyyas abbaan manaa kiyya nama gaarii akka ta'es natti dubbatu. Anis yeroo muraasa booda gara biyyaa galaa jechuun warra keenyatti ergi himee bubbulee waan jiruuf obboleessi kiyya natti daawwaluun maaliif as deemtaa inumaa of ajjeesuuf deemtaayii abbaan manaa kee ergi fuudhee waggaa 3 ol fixee jira akka ati biyya namaa keessatti of hin ajjeefneef sitti himuu dhiifne malee jechuunis haamilee kiyya cabse. Anis dhugaa dubbachuuf waan kana amanuu dhiisuus abbaa manaa koo daawwalee maalii namni akkas jedhee natti himee wanti waggaa 3 duraa haga har'aatti jiru maalinni jedhee isa gaafus ati anamoo nama amantaa ergi nama amantee nama sana faana deemuu dandeessaa jechuunis natti hime. Anis rakkoon maali yaa rabbii abbaan manaa kiyya waan tokko naan jedhee hin beeku natti jijjiirame hin beeku jechuun maatii kiyya irra deddeebi'ee yeroon gaafu dhugumatti abbaan manaa kee ergi fuudhee waggaa 3 olii inumaayyuu abbaa ijoollee 2 ta'ee jira haati manaasaa sadaffaayyuu ulfaa ati eessatti deemtaa jechuunis natti dubbatan. Anis maatii keenyarraa kana dhaga'utti baay'ee takka gaddee maali dhugumama kun yaa rabbii jechuunis ammas abbaa manaa kiyyatti daawwalee gaafus innis maaliif akkas jettaa anamoo maatii kee amantaa namni kana odeessaa jiru maatii keetii inumaayyuu ergi dubbii namaa funaantee gara maatii keetti deemi jechuun battalumaanis bilookii na godhe. Anis qabeenyi kiyya hundi abbaa manaa koorra waan jiruuf harkatti waa tokko waan hin qabneef waan godhu dhabus irra deddeebi'ee itti daawwalus ijoollee duraan akka naannoo keenyaatti miinzolii yookaas akka obboleessaatti kan namaa kakatan waan jiraniif isaan itti daawwalee waan kun dhugaadhaayii adda baasaa natti himaa yoo dhugaa ta'e asuma taa'ee hojii kiyya itti fufa jechuunis isaan gaaffe. Isaanis eeyyan dhugaadhaa sitti himuu sodaanne malee dhugumatti abbaan manaa kee ergi fuudhee waggaa 3 xumureeraa jechuunis natti dubbatan. Anis galuuf torbeetti kan hin gashadhe yookaas ji'a tokko gidduutti hin gala jedhee kan hin abbaa manaa kiyyatti himee baqqaa hin galuu jechuunis murteessee hojii kiyyas hojjetachuu jalqabe. Osuma kanaan jiru guyyaa tokko uffata maadaamiin kiyyaa naaf bitte yookaas kan ofiishee jaallatte osoo hin taane shaaworiitii galee shaaworii bahee ofumaa uffata sana uffadhee osoo taa'aa jiru isheenis battalumaa ol natti seentee maaliif uffata kana uffattaa maal si gargaaraa jechuunis na gaafatte. Anis lakkii maamaa shaaworii kiyyaan bahe waan ta'eef rakkoo tokko hin qabu ani mana keessa hidhee deema osoo hin taane asumatti hidhaa jechuunis isheetti hime.
Isheenis ati hinumaayyuu abbaa manaa kiyya kajeelte moo akkamittiin waggaa amma kanaa teessee booda uffata akkasii uffattaa jechuunis baay'ee takka natti aarte. Anis yaa maamaa jechuunis ishee kadhus kadhaan kiyya waa tokkos naaf gochuu waan dideef isheenis osoo ani hin beekiin torbee takka yookaas guyyaa takka gidduutti tikkeettii kutuun battalumaan gara biyyaattis nagashite. Anis ergan biyya gahee booda maatii kiyyaa koottaa na fuudhaa booleen jiraa jechuun isaanitti himus maatti dhuftee sitti haa dhufuu balaan si haa argatuu maal barbaacha dhuftee nuti dalagadhu siin hin jenne jechuun dhugaa dubbachuuf haatillee akkanatti nama abaartii yoon siin hin jedhe hin sobdaa. Haati kee akkamiin si abaartii jechuu waan dandeessaniif waa'ee haadha kiyyaa dubbachuu baadhus garuu walumaa galatti maatiin hundi dhufuu kootti baay'ee gaddus isaanis achii ufanii na fuudhuu didanis daldalaa duruma biyya arabaa nageesse magaalaa Finfinnee waan jiruuf isatti daawwalee koottu na fuudhii jechuun isatti hime. Innis galgala naannoo sa'aatii 11tti ufee booleetii na baasee gara biyyaatti akkan galus isatti yeroo himu innis akkamittiin amma galtaree ganama tikkeetti sii kutee gara biyyaa si ergaa jechuunis natti hime. Anis dhugaa dubbachuu fi yoo gales bakka ittiin galuu waan hin qabaanneef calluma jedhee garuma daldalaan sun deemutti deemee duras biyya arabaa isa na erge waan ta'eef siree naa qabee anis isa waliin bule. Haa ta'u malee guyyaa halkan sanaa bullus daldalaan kun ati baay'ee bareeddaa dhugumatti durumaan wata akkasii moo jechuun hamma torbee tokkotti achuma keessa teenyee dhugaa dubbachuuf akka ajaa'ibaatti isa waliin yeroo keeyya dabarsus torbee tokko booda galii jechuunis tikkeettii naaf kute. Anis yeroo galuu maatiin kiyyaa maal taatanii maaliif dhuftanii booleetii na fuudhuu diddanii jechuunis eenyutu booleetii si baasee jechuu yeroo na gaafatan anis ofuma koon bahee jedhees isaanitti hime. Isaanis abbaan manaa kee bilookkii si godhee ati maal barbaacha dhuftiree yeroo achi jirtu abbaan manaa koo na bilookkee jettaa of ajjeesa jettaa akkamiin dhuftiree maa hin duuniree jechuunis dhugaa dubbachuuf waggaa dheeraa maatii kiyyarraa kan ture fuula gammachuun osoo hin taane fuula gaddaanis na simatani. Anis gara biyyaatti ergi deebi'ee torbee takka yookaas torbee lama booda abbaan manaa koo akka ani gale dhagahees namoota qabatee jaarsummaa natti baasee akka ani mana kootti galus na gaafate. Anis akkamittiin galaa ati haadha manaa qabdaa inumaayyuu ijoollee sadaffaa haati manaa kee ulfa jedhee gaafus innis maarree koottu ilaalii akkan haadha manaa qabu jechuunis baay'ee kakate. Maatiin kiyyaa fi mucaan miinzee tokkoffaa ta'e dhugumatti akka sirriitti inni fuudhe kakatee waan natti himeef anis abbaa manaa koo battalumaan akka inni narraa fagaatus abbaa ijoollee sadii maatti godhaa qabeenya kiyya bichaa naa hiri jechuunis baay'ee isatti aare. Innis maarree nan siif hiraa koottu walumaan galla malee qabeenya keef mana kee ilaalii achii booda mana seeraatti hiranna jechuunis natti dubbate. Anis inumaa ati na ajjeesuuf malee maal gochuuf si faana gala jedhee isa gaafus innis baay'ee kakatee yoo lubbuun kee waa tokko ta'e yoo sodaatte jechuunis mallatteessee gara manaattis na fudhatee gale. Dhugaa dubbachuuf abbaan manaa koo haadha manaa haadha ijoollee sadii haadha ijoollee lamaa osoo hin taane ijoollee miti haadhuma manaa dubartii kan jedhamuyyuu hin qabu ture. Ta'us maatiin kiyyaa duraan mana nuuf ijaarii kana nuuf godhii sana nuuf godhi waan naan jedhanii ani dideef abbaan manaa koo jireenya gaarii mana gaarii fi konkolaataa gaarii waan biteef isaanis hinaaffaa kanaa gurbaa miinzee kiyya naa ta'es innis baay'ee abbaa manaa koo waan hin jaalanneef walii galanii shirra kana akka xaxanii abbaan manaa koos isaan natti hime. Haa ta'u malee waan ati na hubachuu diddeef bilookkii si godhee maal godharee jecha maatii kee waan dhageessuuf jechuuf anis abbaa manaa koo dhiifama gaafadhe. Ergan dhiifama isa gaafadhee booda dhugaa dubbachuu fi manni ani keessa deemee ilaaluu eegale mana arabaa osoo hin taane mana eessaa akka yoo jedhee isinitti hime inumaa arabnu akka ittiin ijaaranneeti suuqii fi makiinaa gibbii kiyyaa fi manoota zarbizii meeqa ijaaruun kireessuun abbaan manaa koo battalumaan haadha qabeenyaa magaala sana keessaa tokko
Tokkoffaa akkan ta'ee dhugaa dubbachuuf magaalli sunis dubartiin kun dhugumatti eebba qabdi jechuun inumaa abbaan manaa kiyyaa sarraata naa fiduun akka malee yeroo na koorsisu maatiin koo bitaaf mirgaan haadha abbaa obbolaa anis qarshii kiyya baay'ee sirriitti waan hin qabuuf maatii kiyyaa waanuma isaan rakkatan gargaara malee mana ijaaradhaa kana godhaa waan hin jenneef duraanuu waan na jibbaniif ittumayyuu na jibbanii ati mana keenya hin dhufiinii ofittoo maal nuuf gootaa intalli abaluu mana abaluuf ijaartee kan abaluu akkana gootee ati garuu maal nu gootetta jechuunis na jibban anis maal godharee yoo na jibbitan maal naaf gootu abbaan manaa koo baganaaf ta'e malee jechuun abbaa manaa koo waliin jireenya gaariis jiraachuu eegale haa ta'u malee guyyaa tokko miisejjii silkii koorra garee daldalaan sun eessa jirtaa abbaan manaa kee ergi fuudhe ta'ee kan guyyaa gaafa biyya arabaa ufte sanaa baay'ee mi'aa yaa buskuutii tiyyaa eessatti dabalanna jechuun miisejjii hinumaa haga abbaan manaa koo lubbuu kiyya baasutti barreesse. Daldalaan sun akka aniif abbaan manaa kiyya walitti deebine hin beeku waan ta'eef yaada inni barreesse dhugaa dubbachuuf akka malee baalagee ta'us innis abbaan manaa koo xiqqoo obsee mee bishaan naaf fidimee jechuun anis bishaan geessee fi xiqqoo taa'ee maaltu miisejjii kana siif barreessaa jechuunis na gaafate anis lakkoofsa isaa waan hin beekuuf yeroon ilaalu dhugumatti isa waan ta'eef baay'ee rifadhe. Yeroo sanaan ulfa ji'a 5 yookaas baatii 5 waan hin ta'eef abbaan manaa koos baay'ee na shakkuun namichi akkanatti si barreessu ati gaafa biyya arabaatii ufte eessaa eenyu waliin bultee eenyutu booleetii si baasee jechuun gaaffii duraan nan gaafannes na gaafachuu jalqabe. Anis dhugaa dubbachuuf jireenya akkana mi'aahaa inumaa sarraatanyaan bakka ciisutti bishaan naa fidaa nyaata na nyaachisaa koorsisa akkanaa abbaan manaa kiyya kuftee cabla jechaa eega miisejjii kana argee maaltu isinitti haa mul'atu. Anis isumatti gaafan booleetii bahee ilma adaadaa kiyyaa intala adaadaa kiyyaa ilma eessuma kiyyaa jedhus tokko lamaan daawwalee bakka ani hin jirretti taa'ii dhaggeeffadhu jechuunis ishee situ baasee booleetii yoo lakki isheen galte moo jechuunis isa gaafatu hundi isaanii lakki akka isheen galte hin beeknuu jedhani. Isaan magaala Finfinnee waan jiraataniif icciitii kiyya tokko lamaan ni beeku mitiiree osoo ani isaan bira bulees itti himu waan ta'eef inni akka aniif isa gidduu rakkoon hin jirre waan beekuuf sobee galatoomaa haadha manaa kiyya sintu booleetii baasee jechuun sobee afaan damma godhee yeroo gaafatu isaanis lakki isheen galte moo jechuun rifaatuun itti deebisu. Haa ta'u malee osuma kanaan jirru baatii 9 yeroon dahu innis dubartii garaatti baattu homaa gochuu hin danda'u jechuunis kabaja kiyya narraa fuudhaa gaafii mana bulaa gaafii ala bulaa gaafii nyaachaa gaafii dhiisaa gaafii na dubbisaa gaafii na oodaa hamman ji'a 9 fixutti obsee erganii mucaa dahee naannoo waggaa 2 waliin jiraanna yeroon siniin jedhu manuma seenee baha malee dhimma koon qabu dhimma isaan qabu innis otuma kanaan jirru mucaan keenyas jabaatee naannoo waggaa 4 waliin jiraannee erga mucaan jabaatee booda koottu jedhee bakka mucaa yookaas bakka dhiiga fuudhan geessee mucaas marammarsiisee mucaanis akka hansaa hin taane adda baafatee hankoofan kee asuma xumeeraa nagaatti jechuunis guyyaama sana walirraa adda baane. Anis firan qabu waan ta'eef mucaanis kan daldalaa sanaa waan ta'eef mucaa kanas gaafan daldalaatti himu innis eessatti si beekaa inumaayyuu ati na waliin bulteeyi waggaa hamma kanaa booda eessa deebitee uftaa jechuunis na gaafate. Anis maal godharee salphina koo qabadhee haati nama hin jibbituutii gara haadha koo deemee mucaa koos itti kennee dafqa waggaa hamma kanaa qabeenya hamma kanaa abbaa manaa koo biratti dhiisee lubbuu koo bicha baafadhee maatii kiyya bira yeroo muraasa qofaa taa'ee gara biyya arabaattis nan deebi'e. Abbaan manaa koo namootatti yeroo himu maaliif lubbuu mashee baasuuyyuu didi'anii waan isheen ittiin na tuqxen beeku malee hinumaa akka isheen jiraattu hin barbaadu jechuunis haga har'aatti miira isaa namootatti deemes himata. Haa ta'u malee ani biyya namaatti deebi'ee biyya namaa keessas jiraachaa jira. Inni amma ji'a kana keessa yookaas baatii kana keessa koottu walitti araaramnaa badiin kootii rakkoo maal qabaa mucaan kan abbaa fe'ee yoo ta'eyyuu aniifatti walitti deebinee
jireenya kiyya oofannaa ani osoo addunyaa kanarra jirtu dubartii biraan fuudhu jechuunis natti hima. Namoonni baay'een garuu ittiin deebi'anii yoo lubbuu kee jibbite malee inni gaabbee waan akkasii siin jedhaa jedhanis dhugaa dubbachuuf yeroo namoonni natti himan baay'ee tokkos nan sodaadha. Garuu immoo durayyuu namatu na sobe yookaas maatiitu na sobe waan ta'eef ammallee inni na jaallata tennaa itti deebi'uufis lubbuun kiyya na goyoomsaa jirti. Tokko deebi'ii tokkommoo hin deebi'ii waan naan jettuuf isin hordoftoonni yookaas namoonni seenaa kiyya dhageessan itti deebi'imoo hin deebi'u naan jettumoo dhiisii inumaa duraanuu aarii si bahuuf jedhee xiqqumaaf rabbi lubbuu kee si baasee hojii kee hojjetadhu nama biraa heerumi jettimoo inumaa inni siif nama gaariidha situ badii qaba malee deemii ifama gaafu jettumoo yaada keessan naaf qoodaa itti obboleettiin keenya yaada keessan koomentii jalatti qoodaa fi jalqaba seenaa akkasii nu erguuf hedduu galatoomii barumsa nuuf ta'a namoota baay'eef barumsa ta'a seenaan akkasii ijoolleen baay'een osoo abbaa manaa qabdanii fakkeenyaaf abbaa manaa faana walitti buutanii daddaftanii dhiira waliin ciisuu dhiira walii galuu fi ilatti heerumuu daddaftanii murteessinaa sababiinsaa jireenya hin beekamu walitti deebuu dandeessu waan ta'eef kanaafuu waan akkasiirraa akka bareechitaniif eeggattan inumaayyuu gaafa biyya arabaatii galtan nam tokko akka booleetti isin hin baafne yoo abbaa manaa qabaattan innumti akka isin baasu bicha aamsa kooti.